gaachana uummata Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cifraan Odaa Adoolaa akkasumas Cifraan Maddaa Albuudaa Cifraan Soddon Boorootii fi Cifraawwan mataa garfaarsaa hedduun kaleessarraa kaasee humnoota xiiqiidhaan waraana bilisummaa Oromoo kumootaan Republican Guardii Oromoo Oromiyaa abdii uummata Oromoo raayyaa ittisa Oromiyaadha jimbiilfachiisuuf jecha sirni Abiyoot Kaasaayidhaa gamasitti duule torbeewwan darbe jechuun guyyoota 4 dura konkolaataa 30 keessaa konkolaataan 7 qofti kan gale yoo ta'u kaleessas gootichi waraana bilisummaa Oromoo amma guyyaa har'aa kallattiidhaan daawwachaa turtanitti waboon tarkaanfii gurguddaa fudhachaa oolu maddeentu gabaase. Kana malees waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galaa har'a tarkaanfii fudhate kanas gabaasa qabna dhufaan bu'a. Yeroo dirreen siyaasaa Itoophiyaa dhiphattee qabsoon Oromoo gaaga amarratti dhaqqabe kana Oromoon waraana bilisummaa Oromoodhaa bosonaa qabaachuun carraa jiraachuudhaa fi isa dandame jedhe. Barataan akkasumas ammoo xiinxalaan siyaasaa fi akkasumas rogeeyyii siyaasaa saayinsii kan Siwiidinitti barataa jiruuf dhimma Itoophiyaatti dhiyeenyaan quba qabu Yaayyaa Bashir. Gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa duula jaal Elemoo Qilxuutii fi Jaalladhii Gammadaatiin hagayya 8 bu'uurameetiin sochii qabsoo bilisummaa Oromoo finiinsuu hoggansa kumsaa dirribaa yookiin Jeneraal Marroo jalatti guleewwan giddu galaa akkasumas lixaatii fi baha onoota Oromiyaa hunda keessatti diina uummata isaa cicibsuu akkuma itti fufeetti jira. Tibbana hanga ammaatti jechuudha. Rifaatuun achirraa ka'e caffee Oromiyaa irraa kan jedhu caffee nyaatee rafu yookiin mugdootaa fi kittillayyootaan Taayyee Dongoraan jechuudha. Boottii fi uleen itti kennamee Shawaa kaabatti boqqolloo facaase jedhamee akka ergamee wal qabsiise. Burjaajiin keessoo Fiqaaduu Tasammaatiif Abiyyi Ahmadiin hamma keessoo isaaniitti diigama bilisiginnaatii fi naannoo Oromiyaa hin balleessina jedhu qishnaa fi qoosa ta'e yoo argamus waraanni bilisummaa Oromoo oolaan abdiif reegachan uummata Oromoo abjuu isaanii hanga ammaatti amanuu dadhabani. Waggaa 20 dura kan ture waraana bilisummaa Oromooti kun ammoo Eeltiraa keessa kun iddoo adda addaati jedhu qurxummicha balleessuuf bishaan gogsuu qabna osoo jedhu garbichis paasafikii ta'e qurxummicha ammoo doolfiiniitti ta'eetiin kan dhama'aa jiru Abiyoot Kaasahee yookiin obboleessi mootii 7ffaa Minilikii fi akkasumas farri qabsoo Oromoodha. Rifaatuu kana keessaa kanneen boortaa fi abbootii gonfoo mootummoota Afrikaa uummata cunqurfamaa mirga irra ejjechuun seenaa keessatti gaafatamuu jiran Yoweri Museveni fa'aa waameetiin dimokiraasiidhaan filame jedhee yoo qishnaa godhu United States biyyoonni West akkasumas Scandinavia fi German dabalateetiin qeeqa diraamaa qishnaa jedhaniiti itti qoosuutti jiru. Differeen gaachana uummata Oromoo lucheewwan biyya isaa keessa qe'ee Oromiyaa keessa qulqulleessaa kan jiruu fi keessattuu yeroo ammaa rogeeyyiin Oromoodhaa kanneen akka Yaayyaa Bashirii xiinxalaa fi qo'ataan saayinsii siyaasaa biyya Siwiidinii fi dhimma Itoophiyaa rogaan itti dhiyaatee beeku jechi jaalkumsa dirbaa yookiin ol jeneraal jaal Marroon jedhe jecha dhugaatii fi bilchina qabu kan silaa har'a Oromoon baddu waraanni bilisummaa Oromoo jiraachuun uummata Oromoo carroomse yeroo Itoophiyaan carraa soo filannootii miti siyaasni isii dhiphatee Oromoo fi qabsoo Oromoo irratti gaaga'amni dhufetti ummanni Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo isaa jiraachuun hiree guddaa qaba. Jaal Marroo fi hoggantoota yookiin qabsaa'ota bilisummaa Oromoo keessattuu nama murnaa fi namarratti maraachuu osoo hin taane sirnaaf kaayyoodhaaf cichuu irratti jechoota jedhe gadi baasuudhaan Yaayyaa Bashir OMN wajjin turtii taasisanii Jeneraal Marroo gooticha sabaa dinqisiifachuudhaan qabsoon kaleessaa isaanii jijjiiramaa fi carraa nuu kennaa jedhan ammas dhiiga dhuguu akkuma kaleessa kakuu kijibaa kakati gantichi obboleessi Goobanaa Daaceetii fi farri qabsoo Oromoo waraabessi ilkaan 70 Abiyyi Ahmadii fi warri paartii Itoophiyaa abjuudhaan kaartaa addunyaa gubbatti hin jirre deebisuudhaaf deemani kaleessumarraa kaasee uggurrii fi ilmaan Oromoo duguggu itti fufeeti jira. Intalli Oromoo gootittiin takka paarlaamaa Ameerikaa Minneapolis Minnesota bakka buuteetiin qaama seera Ameerikaadhaa tumu koongiraansii
Ameerikaa keessatti filannoo dhufurratti buufata filannoo Minneapolis yookiin magaalaa lakkuu Oromiyaa xiqqoo Minnesota keessatti dorgomu akka deemtuu fi duula tiwutarii fi waa hundaan qophaa'ee jira jechuun Aljazeeraatti himuu isiitii fi kanaan wabeeffachuudhaan CNN akka gabaasetti she one of first legitimate for the court of constitution jechuudhaan kan gabaase Faaxumaa Amaanee Dhaabaa kan jedhamtu gootitti hintala Oromoodha jechuudha. Akkuma beekamu lammii Somaaliyaatti aanteetiin illahanitti aantee hintalli Oromoo kuni onnee jabduudhaanii paarlaamaa Ameerikaa kan koongireensoota seera baasuu keessatti dorgomuudhaa fi dhibbatti akka mo'attuu fi abdii haala ulaagaawwaniitii fi namummaa heerotaa fi itiksii filmata Ameerikaatii fi mirga dhala namaa keessatti biyyoota Afrikaatiifis abdii ta'a jedhameeti jira. Egaa oduun har'aaf qabadhee kana fakkaata kabajamtoota hordoftoota keenya nafaana buutanii dhageeffachuu keessanii fi horaa bulaa anis waboodha waraanni bilisummaa Oromoo gaachana uummata Oromooti ija qaroo Oromooti utubaa Oromiyaati. Tayyuudeen Oromooti yoom jiraate jiruusa yoom gadhiise kaayoosaat nama boonsa seenansaat nama boonsa seenansaat nama boonsa seenansaat nama boonsa seenansaat. Kallacha qabsoo keenyaatti otoo hin jiraanneet Oromummaan jiraare Oromoon hin beekure kuni shakkii qabaareet kuni shakkii danqabanneet mukukkula seetanii Keerroowwan Oromoo godina Arsiyaanaa Suudee fi magaalaa Darrabbaatiif iddoo adda addaa irraa irreessa hora Finfinneetii fi akkasumas hora Arsadee irratti argaman sakatta'iinsa konkolaataa irraa buusanii sakatta'uutiin wal qabsiise neen moobaayilaa qabeenyaawwan adda addaa saamuudhaan reebichi hamaan irratti ga'u isaaniitiin wal qabsiise kanas odeeffannaa waan qindeeffanne qabna hanga xumuratti nu faana bu'aa jenna. Nota ilu Abbaa Booraa Qeellam Wallaggaa Dambi Dolloo kan kana fakkaatanitti shirri Abiyoot Kaasaayidhaan ukkaamsaa fi dararaa ilmaan Oromoo irratti qaqqabsaa jiraachuu kanas odeeffannaa ragaaf waayitawaa qindeeffannee jirra. Sabaa himaaleen sooshaal miidiyaa Feesbuukiin, Instagiraamii fi Waasaappiin sa'aatii 6 fi tajaajila sa'aatii 6 sirreeffama hin taane fi orderiin kan jedhamuudhaan addaan cituu isaatii fi akkasumas ammoo sooshaal miidiyaan kun toora feesbuukaatiin kan hoogganu yommuu ta'u kanaan wal qabsiisee daawun diteektar kan jedhuu fi yeroodhaa fi namni miiliyoona 10.6 tajaajila kana kan hin argatin ta'uu fi sarbarii fi akkasumas tajaajila hawaasummaa irraa cituu fi sa'aatii 6 booda deebi'u abbaan qabeenyaa sooshaal miidiyaa kan feesbuukan instaagiraamii fi waasaappiidhaa beeksise. Walumaa galatti oolmaa Oromiyaatii fi injifannoo waraana bilisummaa Oromoo balbaloo mi'ooduutti isin dhiyeessa. Qeerroowwan bilisummaa Oromoo kan sirna nafxanyicha Abiyoot Kaasaayidhaan abaaranii akkuma qeerroowwan Oromiyaadha. Aanaa Suudee magaalaa Darrabbaa fi iddoowwan adda addaa godina Arsii Bahaa keessaa hora Finfinneetii fi Bishooftuu irratti irreeffachuudhaan akkasumas kashaakashee lola yoona jaalmarroon koo jechuu fi Jawaar malee furmaanni jiru jedhanii dhaadatanii fi qabsaa'ota Oromootiif sagalee ta'an iddoon isaanii akkuma odeeffannaa Oromiyaa miidiyaa neetwork wajjin iccitii keenya baasnee dubbannee as kunoo ilmaan Oromoodhaa reebichi hamaan irratti gaggeeffamuun dhagahameetii jira. Kanaan wal qabsiisee yeroodhaaf qeerroowwan dhugaa keessaa aanaa Diigsis keessatti magaalaa Diigsisitti qabamanii osoo aanaa Suudee magaalaa Darrabbaa hin gahin poolisootaan hiraarfamuu fi tumamuun gabaafame. Kanneen keessaa Abdusalaam Haajii Huseen akkasumas Nuuraa Afaamuu Kadir Jamaalii fi Maamush Kamaaloo kan jedhamanii kan hedduu miidhaman ta'uu maddeen keenya gabaasee jira. Oduu dabalataa kana wal qabateen odeessi godinuma Arsii irraa nu qaqqabe akka gabaasutti ilmaan Oromoo hedduun poolisoota 8 dhaanamuu isaanii maddeen har'a iyyaafannee gabaasanii jirani. Poolisoonni kanneen akka Koonistaabil Gosaa akkasumas Koonistaabil Jamal, Saajin Irris Ajajaa Kudhanii Yohaannis, Saajin Muhammad, Komaandar Daagim, Saajin Kabbadaa fi
Ajajaa kudhanii Muktaar jedhamanii ilmaan Oromoodha. Nama Abdallaa Annaa jedhamu garmalee reebanii caccabsanii hanga ammatti mana yaala argachuu dhabuun fi keessattuu heera silaa maqaadhaaf lallabame heera boortaa Itoophiyaa keessatti namni tokko yakka dalageef ragaa qindaawaa namaatii fi akkasumas dookumentariidhaan wal qabsiiseen fuula seeraa duratti dhiyaachuudhaan mana murtii biyyattiitiin kan adabamu ta'a ture. Haa ta'uutii gareen shiftaa fi maafiyaa Oromoo maqaa balleessuudhaan dhiiga Oromoo ilkaan 70 baasee ilmaan Oromoodhaa guyyaarraa dhugaa jiru gareen Abiyyi Ahmadii fi shiftoota isaa Izeemaadhaan walitti qindaa'anii ajaja kallattiidha dabarsuudhaan qabsoo hinaaffaa fi qabsoo haqaa ilmaan Oromoo lubbuun kumoota itti darbe butaniitiin abbaa qabsoo guyyaa tokko saba kana osoo hin hojjetin erga ittiin hamoommachuu eegalan turaniitiin jiranii. Abdii Firreen Gaachanaa uummata Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa duula jaal Elemoo Qilxuutii fi Jalnadhii Gammadaatiin hagayya 8 bu'uurameetiin sochii qabsoo bilisummaa Oromoo finiinsuu hoggansa kumsaa dirribaa yookiin jeneraal Marroo jalatti guleewwan gidduu gala akkasumas lixaatii fi baha onoota Oromiyaa hunda keessatti diina uummata isaa cicibsuu akkuma itti fufeetti jira. Tibbana hanga ammaatti jechuudha. Rifaatuun achirraa ka'e caffee Oromiyaa irraa kan jedhu caffee nyaatee rafu yookiin mugdootaa fi kittillayyootaan Taayee dongoraan jechuudha. Boottii fi uleen itti kennamee shawaa kaabatti boqqolloo facaase jedhamee akka ergamee wal qabsiise. Burjaajiin keessoo Fiqaaduu Tasammaatiif Abiyyi Ahmadiin hamma keessoo isaaniitti diigama bilisiginnaatii fi naannoo Oromiyaa hin balleessina jedhu qishnaa fi qoosa ta'e yoo argamus waraanni bilisummaa Oromoo Oolaan Abdii Firree Gaachanaa uummata Oromoo abjuu isaanii hanga ammaatti amanuu dadhabani. Waggaa 20 dura kan ture waraana bilisummaa Oromooti. Kun ammoo Eeltiraa keessa kun iddoo adda addaati jedhu qurxummicha balleessuuf bishaan gogsuu qabna osoo jedhu garbichi Paasafikii ta'e qurxummicha ammoo doolfiiniitti ta'eetiin kan dhama'aa jiru Abiyoot Kaasahee yookiin obboleessi mootii 7ffaa Minilikii fi akkasumas farri qabsoo Oromoodha. Rifaatuu kana keessaa kanneen boortaa fi abbootii gonfoo mootummoota Afrikaa uummata cunqurfamaa mirga irra ejjechuun seenaa keessatti gaafatamuu jiran Yoweri Museveni fa'aa waameetiin dimokiraasiidhaan filame jedhee yoo qishnaa godhu United States biyyoonni West akkasumas Scandinavia fi German dabalateetiin qeeqa diraamaa qishnaa jedhaniiti itti qoosuutti jiru. Cifraan Odaa Adoola akkasumas Buuttaan Goorodoolaa fi Siidaa Gannaalee Dhagaa Gurraacha dabalatee Cifraan Soddom Booroo Cifraan Maddaa Albuudaa Baddaa Magadaa fi jechuudha Sooddaadhaa Tarkaanfii Har'aa fi Kaleessaa fudhatanii loltoota hedduu ajjeesuun beekamee jira. Turtii qunnamtii ajaja waraana bilisummaa Oromootiif daawwii har'aa waaree booda gooneetiin booda iyyaafannoo keenyan lolli akkuma miseensonni daawwii irra jirtanii gootichi waraana bilisummaa Oromoo konkolaataa isaan fidan hunda cicibsuudhaan gootichi abdii sabaa har'a boquu hamilee Abiyyi Ahmadii fi kittillayyoota impaayera nafxanyoota farreen Oromoodha gadi qabachiiseeti jira. Magaalaa naannawaa Nageelle godina Gujii lixa akkasumas Gujii bahaatii fi akkasumas aanaa mi'oo keessatti tarkaanfii kan fudhate yoo ta'u ergaawwan gabaasa fudhachaa jiru irratti bilbilli addaan cite tarkaanfiiwwan fudhatan humnootaa fi akkasumas ammoo meeshaawwan hidhannoo galii ta'anii gabaasa keenya boruu keessatti kan qabadhee isin dhiyaadhu ta'a.